Nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u daawwattoota televizyiinamo'a Waaqayyo abbaan keenya torban kana guutuu nagaatti nu eege. Nama baay'ee iddoo torbee kana keessa nama baay'ee gadda dhandhee teenyeerra. Waan isaan irra caalle hin qabnu ayyaana Waaqayyootu nuuf baatee guyyaa kana akka arginuuf isatu nuuf eeyyame galanni guddaan isaaf haa ta'u. Torban lamaaf waa tokko daftee miiraan ariifattee hin murteessin. Aartees hin murteessin gammaddees hin murteessin meetas gabbaa'e giddu galeessa ta'eeti murteessedheen macaafa qulqulluu keessaa namoota adda addaa qabadheeni gara keessan dhiyaadhee ture. Isa hamaa yaadameef Waaqayyo iddoo gaarii kaa'e isa gaariin naa taa'edhee ka'e bakka nama sanaa buuse namoonni waan dafanii ariifatanii murteessan tokko abaluun ittiin miidhaa deemu malee ittiin hin miidhamaan isaan bira hin jiru. Biyyuma lafaa kana keessa inni nama baay'ee balleessees nuuf badesi nan fayyadamaadha bu'aan isaa anaaf ta'aadha. Amma akkan torbee darbe dubbadhetti aamaani maamnaa sagaduu dide Mordokaayi jedhee aareedha. Naannaa boqonnaa macaafa Aster boqonnaa sadii lakkoofsa shanii maalumaa faare jedhee qomoosaa qorateedha. Akkas jedhames dhiises maal taattaanaa muummee ministeeraa ta'eera. Isaa sagadames dhiises maa ulfina sanaan hin jiraatu namtittii kana ajjeesuu danaaf waan salphaadha jedhee amaareffansa inda qallaan nagar qoxxarabu akka salphaatti lakkaa'e kanaafoo zariima isaanitti dabalaa'edha. Zarii isaarrammoo akeeka Waaqayyootu jira. Zarii isaarrammoo mul'ata Waaqayyootu jira isanni ittiin ka'aa jedhe sun zariinsaa zarii isaa akka duguugu hin beeku. Jireenya keessan keessatti hiriyaa keessanitti hamaa gaafa ooltan takka takka namni kolfee. Amma iddoo tokkotti mee namtittii kanatti afaan amaariffaatiin haasa'u mee namtittii dambizaatiitti kaasnaa mee kaanee kana goona jedhu kaaffee tokko kee taa'ee dhaggeeffadhe namni taa'ee maamanuma shaayee tokkotti waa mari'atee dambizaatii isaanitti kaasa shukkaara isaanitti kaasa dheekaa isaaf qoosaadha dubbichi garuu gadeedha. Biyya gaa ga'uu danda'a maatii diiguu danda'a macaafa qulqulluu keessa har'a immoo seera uumamaa boqonnaa 37 lakkoofsa 18 amma 28 irra jira seenaansa angaruu 18 fi amma 20 yoon dubbise amma 21 yoon dubbise ga'aadha. Isaan garuu uttuma isaanitti hin dhiyaatin fagoottis arganii isa ajjeesuudhaaf irratti koratani. Isaan walii isaaniitiin kunoo abbaan abjuu sun dhufeera kottaa amma isa ajjeenne obboloota kana keessaa tokko dabarsine hillaanna bineensatu nyaate jenne abbaa keenyatti himna abjuunsaa maal akka ta'u argina jedhanii ka'ani jedha. Abjuumti nama kanaa eessa ga'a jedhee kan keetu jira har'a baay'een. Ankee miti ansaa miniin yaa Waaqayyo na gargaarii miti yaa Waaqayyo na milkeessi miti na waamteetta sin tajaajilaa miti galgala kootoshi miti abjuuma namaa akkamitti ankaraatti hambisa kan jedhu guutuudha har'a. Siyaasa keessa sadaqaa waldaa kiristiyaanaa akka keessa iskottaa. Naggaadota keessa warra daldalee biroo bira dhaqaa artistoota bira dhaqaa nama abjuusaa galmaan ga'atu miti bara kana baay'ee kana deemaa jiru nama abjuu namaa karaatti hanbisuu barbaadu. Ani wanta tokkoon jedha dhalli nama abjuu qaba. Abjuu gaafa jennu isa ciisanii abjoota miti yookaan mul'ata hin qaba isa dhamu dunuunfannee Waaqayyo fidee kan nutti agarsiisu miti keessuma keenya dhalootaan kan taa'etu jira. Waaqayyo dhalootumaan keessa keenya kan kaa'e gara fuulduraatti hanballisee dubbadhaa amma isa waa'ee miiraan hin murteessinii kanan kanaan qadaadee torbee dhufuu jalqabee garuu abjuu Waaqayyo keessa kee ka'e isatu galmaan si ga'a isatu galgala kee toshaa isatu xumura kee kabaja kan jedhu bal'iseen dubbadha yoo gooftaan na gargaareef mee abjuunsaa eessa ga'a hin ajjeesinaa jedhanii kaaniidha. Maal jedha beektaa ollaan kee. Mee hin diinna eessa ga'a mee hin ajjeesna eessa ga'a addanarraati macaafa qulqulluurraa Waaqayyo siin hin jenne taanaan waaqaaf lafti mari'a yookaan samiif lafti mari'ate waan si godhu hin qabu tulluun sirratti jige achi jalaa aftaati akka baaqelaa affeelamee keessaa dheedhiin baatu akkuma sanaa Waaqayyo baasee si jiraachisa garuuti aariidhaan yookaan gammaddee daftee waan namarratti murteessuu naqin. Waaqayyo kanatti dubbatuuf Waaqayyoon kadhannu yaasa hundumaa dandeessu yaasa ija namaaf bantu yaasa garaa tas gabbaa namaaf laattu
daawit waan baayyee si kadhate yaa Waaqayyo. Yaada garaa kootiif dubbiin afaan koo si biratti wal naafa qixxaa ture. Garaan ofii utuu nariifatin, utuu dafee waan murteessin, arrabi namaas tasgabbaa'ee si fuunduratti wal qixxaataadha taanaan hin kabajja, itti gammadda, jireenya nama kanaatu aara si galfachiisa. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Nama na dhaga'u kanas anaanis jireenya fuula keetti aara si galfachiisu nuuf godhi jireenya keenya. Dhiigni keenya nurra jiru yaa Kiristoos galgala keenya haqa jeeshu. Tola maqaa keetiif jedhiiti. Ameen. Torbee lamaan darbe kan hin dhageenyes yoo jiraattani addaamii fi waan kufaatii bara bara dhala namaa irratti fiduudhaaf wanti isaan hojjetanii waan sekendii sadii hin guunnedha. Yeroo kanarraa nyaattan ija keessantu banamaa akka Waaqayyo taati gaarii faamaa bartu. Sekendii sadii yoo hin sekendii afur. Lakkii kan Waaqayyootu caala jedhanii hin dinne kanarraa kan ka'e biyyi lafaaf sanyiin nama abaarsatutti dhufe. Dubartiin ciniinsifanne ciniinfachuu jalqabee, dubartiin miixannetu miixachuu jalqabee, rakkinni kee guddaa ta'a jedhe Waaqayyo. Waan jedhee hin beekne gochaa sekendii sadii oomisha dadhabuudhaaf jannata keessaa waan itti hanqaa keenya jiru takku. Waaqayyo guyyaa guyyaatti dhufee hojjinaasaa waan barbaadan nyaatu, waan barbaadan dhugu, sagalee gooftaa isaanii itti aara galfatu. Maaltu hafeeti seexana dhaga'uu dhaquun? Seexanni yeroo hundumaa waan gaarii kan fakkaatu waan hamaa baateetu fuula keenya naanna'a. Waaqayyo garuu waan gaariidhaaf nu waame malee hamaa seexanni jedheef nu waame miti. Kanaaf adara daftanii waan dhageessan tokkotti hin murteessina. Mee maal jechuudha jedhaa dugda isaa dudduuba laala. Baay'een dhaloota namaa kan bade maal jechuudhatu jedhe kun hundarran ga'u ture. Yoseefiin qabaniitu akka jedhangaa gararraa isaatti yoo dhattanii ilaaltanii Yoseefii meekka itti obboloota kee warra saatiksan kana barbaade dhee abbaan haati buddeenitti laatanii nyaata fuudhee dhaqe obbolootaaf. Namni baay'een har'a isa nyaata baatu lolu baga nyaata fiddi. Nagaan jiraadhu jechuun mul'annumti isaa kun mee eessa ga'a jedhanii hin fuudhanii boolla tokko keessa buusanii obboloonni isaanii inni xinnaan akka inni duwwaan hin barbaanneef mee warra Ismaa'iil kanatti gurgura jedhee warra Ismaa'iil sanatti immoo fuudhaniitu birrii 20 gurgurani. Yoseef akka itti biyya Gibxii gale ilaa dhaggeeffadhaa. Mee mul'anni isaa eessa ga'aadha yeroo kaa'ame garuu abbaa koos haadha koos maatii koos biyya itti obboleessa keenya gurgurre kanatti. Garba godhee nu gashaa waggaa 400 soddomachi keessa nu jiraachisaa dhannee obboleessa keenyaaf hin sagannaa hin bullaa isatu nu bulshaa jedhanii iyyaan hin ajjeesna jedhanii kaan waan tokkoon sitti hima. Macaafni qulqulluun akka jedha warra Yesuus Kiristoos wajjiniin maaddiirraa nyaachaa turan keessaa tokko Alaazaar isa du'aa ka'eedha jedha. Alaazaar Yesuus wajjiniin maaddiirraa hin nyaata dhee waa'insaa galmee Waaqayyoo isa waaqarraa jira taanaan du'e iyyuu ka'e nyaachuun isaa nafu. Ilaa dhaggeeffadha. Eenyu iyyuu hin jedhan Waaqayyo kan isaaf kaa'e kan hin nyaatin du'u hin jiru. Waaqayyo waan kaa'eef immoo eessaayyuu fuudhee nyaachisuu danda'a. Gurbaa kana reebanii boolla keessa buusanii wayyaasaa hereettii qalanii bineensa nyaatanii abbaa isaaniitti geessanii olii gadi sobaa jiru. Waaqayyo mul'ata itti agarsiiseef galgala qaba. Mul'ata Waaqayyo sitti agarsiise eenyu diiguu hin danda'u, eenyu dhaabuu hin danda'u. Ati garuu qajeelinaaf jiraadhu, ati garuu dhugaadhaaf jiraadhu. Akka Mordokaayi waaqan sagaduufan qaba. Ansiin sagadu jedhe yommuu zariin kee adhumo dhani mataa isaarratti daaraa firfirfate. Wayyaa isaa tarsaasee hin banne dhee magaalaa sana keessa amma gimbii suusaatti dhaqee iyye. Dhaggeeffadha. Karaa iyyaarra darbeerra isa mootiin jaallatuuf kanatu godhameedha deebi'e. Lafa mataa isaa daaraatti firfirfateerra Waaqayyo gonfoo keessise. Wayyaa inni tarsaasee kobbortaa mootiitti uwwise. Lafa innitti bo'etti lafa Mordokaayi itti bo'e sanatti yihudoonni gammachuu keessa ba'anii kennaa walii kennanii diina isaaniirra aananidha sagalee Waaqayyo. Isa diinni asii karooru miti. Isa amma ija keetiin argitu miti. Isa wayyoo itti amma abdii kutattee itti dhume miti. Halkan tokkitti itti gooftaan Waaqaaf lafaa galmee biyya 27 keessaa mee ilaalaa limmoo keessaa baasuu jechaadhaaf macaafa mana guutuu keessaa limmoo baasuu jechaadha hin danda'a Waaqayyo kan. Yeroo Yoseef irratti kana godhanii itti hin fakkaanne Yoseef hin oole hin bule biyya Misriin gaafa ga'u achis
kanani dan jiraachu jalqab waaqayyo jinin jecha jireenya mana mootiiti hinna kanijaroonni sun mudabarsani gurguratan mana mootiiti mootiidhaaf abjuhiika waangaari hojjecha mana sana keessatu jiraatu haadha mana mootiiti namas dubbiin dabni kan biraarratti hojjetame shirabiyan biraatiin wayinii yuwalitu male waaqayyo wajjiniin tureedha wayiniis lixi darbatamis haqi kees hadabu dhugaan kees habadu waaqayyo garuu si wajjiniina jiraatu ofiin falmadha jettee kaata yoo ta'e waaqayyo harka keessaa fudhata yoo ati cal jettee waaqayyotti dhiiste garuu inni sii falma galgala keetti ol ariifachiisanii mana wayinii keessatti akkuma gatan achi keessattis warra hidhameef inni silumayyuu abjuhiikaadha warra achi keessa jiruuf abjuhiik bar tokko warri abjuhiikameef yoosef achi keessa akka jiru mootiitti himan lafa ariifatanii buusan sana keessa ariifatanii baasanii mataarraa muranii wayyaarraa baasanii dhandha dhiqanii mootii duratti dhiyeessanii akka jedhe mootiin eggi abjuunsaa hiikameefii booda biyya kanarra yooti dubbatte malee sareen hin dutiin jedheera sagalee waaqayyo yooti dubbatte waan ati itti farramtetu ta'a ani kanan siin eeyyamne haadha manaa koo duwwaa yookaan barcuma koo duwwaadhaan ansi caalaayedha biyya misir keessatti immoo haati manaa barcuma abbaa manaati abbaan manaa barcuma haadha manaati jechuun tokkodha isaan waliif jechaadha haadha manaa koo maal jedhe haadha manaa isaatiin biyya hundaa natti kenneera abbaan manaa kee siin garuu natti laanneedha yoosefiin maal jedhe mootichi barcuma koo duwwaan ansi caalaayedha isa kan dabarsee harka keetti kenneera obboloonni qeedha abjuunsaa maal taa'ee eegan garuu kanan beekan hin oolin bule biyya lafaarratti beelli dhufe hin rakkatani karacitii baattatanii isa gaaficha gurguran isa dabarsanii gadi gatan isa ta'uusaatu hin beekin biyya gibsiin naqan sagaleen waaqayyo akka jedha yoosef bareera jedha isaanii akka ta'an garuu as galagalee boo'eedha baay'ee gaddee fedha akka isaan nan gabaabsaa akka isaan abbaa isaanii fidan akka isaan obboleessa isa du'a isa oolche sana fidan akka isaan biyya sanatti galan akka inni bara baraan isaan irratti mo'e abjuunsaa milkaa'e haatuu abbaa nuugad jedhanii fi akka seera biyya gibsitti sagadamee fi dulloomee bara quufee maatii isaa hundumaaf ta'ee akka inni bara isaa xumure macaafni qulqulluun hin dubbata garuu guyyaa tokko akka jedhan yoosef dhiifama nuu godhi nuyi kanan seene baay'ee sitti balleessine ilaa caba gadheeni waan godhan sana bira barabaraan jiraachuun nama rakkisa nama niite sana bira harka isaa jala barabaraan jiraachuun baay'ee rakkisaadha gooftaan nu gargaaru ilaa akkasii firoo tokko akka jedhe yoosef ilaamee jiwedhe eennaan isintu balleesse miti jedhe waaqayyumatu kana gochuu barbaade nu oolchuudhaaf maatiif saba keenya oolchuudhaaf israa'eliin oolchuudhaaf waaqayyo fidee as na kaa'e malee isintu birii 20 na gurguree haadha manaatu fuudhee wayinii nagashee achitti irra kadhenya eennaan hojii waaqayyoo matutti jira wayiniis dhaqi reebamis waraanamis caccabis galgala keeti malee jalqabes kees miti isa ammat irra jirtus mini waaqayyo xumura namaa bareecha waan ta'eef firoonni koo dubbii dhageessan kana keessatti miidhaa isin irra ga'e karaa biirootaa karaa firaataa karaa haadha manaataa karaa abbaa manaataa karuma firaataa kara wasiilaataa kara durbiitaa namumatu amanamummaa sii dhabee waanuma si harkaa fuudhe si yaale firmaan qabdu maaluma sii masakkara siin jedhe sammuun sinaannee fira kooti nama kana abdadheen ture attamitti kana na godhette kan waan baay'eetti yaadaa jirtu waan tokkon ergaa siif qaba hankee namni fudhateef hin fudhatamu hankee namni dhiiseef dhiisama miti olii sii ta'eera taanaan kan si harkatti qabu hin jiru olii hin taane taanaan kan kee falan qabu kanaaf namni dubbii waaqayyoo dhageesse firdii keessa lixin namatti waan farramin namatti waan murteessin garannitti galagalu hin beektu nama nana namoota baay'eetu abrahaam akka salphaatti hojjettuu isaa bira galeeti isa amma yihudotaa fi filisxeemota jennu barabaraan hordamee kan dhaabbate takkaama bira gale kanumaan garaatti hafee kanumaan ismaa'iliin deesse mucaa kakkuu miti mucaa'uuni mucaa kakkuu waaqayyootu kakkate karaa waaqayyoo dhufa kun karaa kennaa saaraatiin dhufe hammamu wangafa tokko macaafni qulqulluun akka jedha ani isa ganaa dulluma kee keessa godhattuunanii si eebbisa
maqaansaas yisiyaad jedhama hidhe Waaqayyo. Yeroo sanaaf dogongorri Abrahaam godhe tokko waggaa 13 sagalee Waaqayyo irraa kute. Waggaa 13 guutuu Waaqayyo wajjiniin hin haasofne. Seera uumamaa boqonnaa 16 lakkoofsa 16 jalqabaati. Amma seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1 amma 3 dhattanii yoo ilaaltan waggaa 13 jira gaaffii sana gidduu. Saaraadhaa fi Aggaar gidduu immoo lolli waggaa 10 dhaabbate. Seera uumamaa boqonnaa 15 16 gidduu dhaqaati ilaala. Walii galtee dhibe. Manni diigame saaraaf Aggaar wal jeeqanii mucaani inni dhalate sun Ismaa'eel mucaashee ijaan salphise mana keessa gannaa baase bishaanitti laadhu arii nama baay'ee bara baay'eetti dadhabdee wajjiniin jiraattee itti aara galfattee takka dhanna dhixxee fi takka wayyaa miiccitee fi takka jireenya wajjiniin hirmaatte dogongora daqiiqaa muraasaatu mana sanas goolee nutti darbe anaaf isinitti. Waggaa 2000 booda nutti darbe Iyyasuus gidduu yoo amma kun waggaa 2020 guute waggaa 2020 ol Filisxeemotaaf Israa'el gidduu nagaan hin jiru. Asii Hizboollaa jedhu, asii Aamaas jedhu, asii Shororkeessitu jedhu, asii Aayes jedhu maqaa dhalatee maqaa furatee amma har'aatti yoo isaan tokko dhaani sun sagalla yoo sun lama dhahe sun shanna ilaa maaltu kaase beektu waama halkan tokkitti bira geenni deebi'e sana kana godhe. Ilaa buleessa ko haala keessa jirtutti ariifattee waan murteessin miiradha waan ta'eef yooma sultaana guddaa tokko argattee ariifattee waan jedhin waan dubbatin dubbii keessa na dudduuba bara kee guutuu kan quban siyaasofsiisutu jira. Mi'a maaliif barri keenya immoo bara teknooloojiidha. Duri dubbatame hafa hankee har'aa garuu oonlaayinii irra taa'a. Akka barbaadde jettee ba'uu hin dandeessu ammatti achii gadi buusanii sadeen gadda jette sana isa waggaa 5 waggaa 2 jette sana eessa keessee dhanii si gaafatu. Barichi bara dhaqee akka haphee qilleensa keessa taa'ee abbaan barbaade sicceessi dhaggeeffatuuti waan ta'eef daftee aariidhaan waan dubbatin daftee gammachuudhaan waan murteessin gatiima sitti tolee kanan sii godha yaa fira koo yaa wasiila koo yaa durbii koo hin jedhin gochuu dhiisuu dandeessa waan ta'eef. Arrabi kee kuni akka boriftanii ta'uu dhiisuu danda'a waan ta'eef biyyaafis waan hin dandeenye kakatiin maatiifis waan hin dandeenye kakatiin waldaadhaafis waan hin dandeenye kakatiin gatii gammaddeef. Lammata kanan jala muru yeroo baay'ee aariin gadeedha sagalee Waaqayyoo macaafa keenyaa keetti maal jedhaa aariinii bobaa gowwootaa jala dhokatteedha. Aarii kan of keessaa qabu gowwaadha. Iji aarii immoo macaafni qulqulluun akka dubbatutti kennaa seexanaati. Kennaan seexanaa bobaa warra gowwaa jala teessi. Gaafa achii gadi buutu kennaan Waaqayyo akkuma dinqii godhee miila diriirsee ija banee kaansarii fayyisee maseenaaf dhala kennu kennaan Waaqayyo akkuma kana kennaan seexanaa aariinis gaafa kaatu mataa waldayyaasistii makiinaa gubdii biyya gubdii abbaa manaaf haadha manaa hiddi gargariiddii maatiif maatii obboleessaaf obboleetti. Mana tokko kan turantu iddoo 7-8 amma dhiyoo kana jeewunguun obboloota 7tu mana tokko qaba gurguranne maleedhan mana tokko keessa nagaadhaan ayyaana waggaan waamaniidhaan jechuma nyaan amma iddoo 7 bu'an 7 isaanii dhaggeeffadha. Namoota amana kiristaanota ta'uu baatan iyyuu oromootuma keenyadha lakkii dhiisaa gammachuuma keessanii durii wayya. Jireenyuma keessan durii wayyaa ollaanuu isinitti naafa lakkii hankanaan hankana jalqabaa ammanni isaan jedhanis harka isaaniitti hin taane lafa gaarii isin jiran waan tokkoon isinitti hima waan dabnee nuyi murteessinu tokko inni tokko ka'eedha adaraa lallaba inni nuti tokko na waamee galganuma eeda galgalaa lallaba keedheen gaddaa keessa nuu buusii waa dafanii murteessuu nuunuu maatii keenya diigeedhe maqaa namaa kaasuun naquwan dhaggeeffadhaa waan ati daftee murteessitu si diiga. Waan itti tasgabbooftee waan isaa ilaaltee xiinxaltee bita isaa mirga isaa sechaatee ilaaltee gootu garuu galgala kee bareecha. Firoota ko warri teessanii televizyiina mo'aatiin tiivii Hiddaa fi Hundee kana dhaggeeffachaa jirtan ergaa guddaan isiniif qaba. Ergaan isiniif qabu bara jireenya keessanii keessatti fira keessaniis haa ta'u halagaas haa ta'u kana sii godha dafteen jedhin gatii qabaatteef. Yookaan waadaa akkasuma hin galin tokko lammaffaa gatiima waa bade
namnin kana kasa kasgati in kain sota di medura bitan mirga salali yadi waqayyo kesejira harki waqayyo kesejira waqayyo karakan ratina gargara akadawi takajed waqayyo dinar gera rukutu danda ittibau jede waqayyo ngafat in bayine re waqayyo modufe mal male yero balqiltu gurarastu ittibaya nasidwa darbaid ila dagge fadda ama dawid mal goda dinan ilalu qawwe gajarar kasakke sejiru nilalu balu maqiltu gurarastu lal yero balqiltu gurarastu re waqayyo bali shekasto toche enan ansidura darbera ittibay dinake ratte addargattaid kanaf ya furutako jirenye kenye kesatti yo dafne arifan newa murtesine galgala satu garin taw abba mana faada mana yero baye ararsu daf nanta malje abba mana arima weto kotu billichinatte deti malada mana ko nanjalla da merosa no innan nan kabaleda billichechuma e billichi kanje do njuru ya tiade makabaleti billichinatte deda lawan to koni sinittima wambor makake sangadi base jar samana ke sinitti wamu dubbi fidalala masaditi yo kan she dubbata o kan she dubbata isi brother bi me wanta to kontatu obuletiko adok abba ko tis obulesako me disa brother ba sagale waqayyo dinu make yunyachi siti obasiyeda dinake nyachi siti obasiyeda dina gafajeru setanamiti namasitti dinu mechal namasitti galagalesi midu barbadu nyachi siti obasiyeda kana gochu keti malta tada ramachi birbidda barbada bidda mata namasana rake saida nyachi ste obacho basu keti ni abidda rakes ati gari gota kan siflolu waqayyo daichar garatu muratti wanta to kodu bachu marbada walda kristiana kesa amanto tejiratan warra yesus kristosina kafaisalu bukesa nitifuratan biye lafati fisini ifaide waqayyo kanisin kai sagale waqayyo akana jeda matius wangela matius bokonna shan ratti goftan kenya yesus kristos akajede ifa kesan gafajedu wanuma ka adunu raifumiti garum masin qajelum masin wan waqayyo sinra mulatu argani waqayyo abba kesanif waqaratti galata kadiya desanif ifni kesan namota hunduma duratti kan ife hata weda ifannedu kana torbe ja hamma torbatti kana durabar si sera ifa jechun wan mulatu wan ka adu o kan fula kenyamiti enyumada enyummake argenamni araramu makabakasumat enyummake arge ollanke tasgabau kab enyummake argenamni nagati jirachu tusafta ifake kan arge ya waqabu chakana ya waqabu chakana jede waqayyon galate fachu kab sagale waqayyotu macafa qulqullu kesa waye petrosin arifachu sadubata dobayet narifata yobishan argesi menawa mi goftaed garu brangau laltani tote bishan rade mudemer demede memulik infame amantin ke sadake jera munari fata wandumat gofta ka me ka gode da harka basa dura iddoti gari gode skaba arifachunsa iddoti hamafisat leskaba wangela matius bokonna kuda jaratti namonni manna njedu gafa jede ne kane elias ne kane ermias ne karaji ke atokko sinjeda de biyedde bis isino maljettu gafa de Petros na nasanati kam baye natitolu hinarifanne hintas gabbay yadasa garawa qayyu abbatik bane yerosana innin wajjinin jirukun barrefame nyuru yotelle innin wajjinin jirukun inni dinqi godukun inni ani ewu jede ilmanamati ne nyujed ewu jennan abana kajede masihi jirata hika biyalafa namota hunduma fi safurmata taw jede gafattimu ati masijirata ilma waqayyotede goftan yesus kristos kanarati maljede kana fonif igasimul isemiti kana abba ko isa waqaratu simul isemale jede bay inati tola sagalen kun mali betu tasgabba ani yero ani enyu jeda biyilafa abalu sinyeda isinimmo enyu jettu maliga dinqi ojette taraji wein tainafta injenne kabiya hintas gabbay nanansun nanataka cir
jedhe fakkaata hundumtuu gaggalagalee wal ilaale fakkaata attamitti beettatii saama eeyudhannii attamittuu batte waan jedhame fakkaata xinnootas gabbii fudhatanii waan mari'atanuu fakkaata inni kun garuu yeroo kana girigirii namaatii yesuusiin baruun hin danda'amu yesuus ofiyyuu mul'ata abbaayyoo mul'ise malee kana baruu hin dandeenyu dhee hin tasgabbaa'e yaadasaa gara waaqaatti bane abbaan teessoo irraa ka'e innan gidduu keessanitti erge masihii yookaan isa dibata qabu ilma koo tokkicha san aarsaa godhee kennu hoolaa qaraadiyoo isiniif jireenya ta'e kan ofii jireenya isaa dhabu waan guddaatti dubbate kanaaf sagaleen waaqayyoo phexroosis yohaannisis yeroo mul'atatti asii olii gaaraa ejersaatti wajjin hin baanii ifa argan sana yohaannis maal jedhee dubbata bara wangeela barreesse miti bara ergaa barreesse keessatti ergaan isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa sadii tokko amma sadiitti ilaaltanii tokkoffaa isa dhageenyeedha kan dhaga'amu namarraa tun ta'e waaqarraati waaqayyoon immoo fiigama baallee kaasaa dhaga'u miti tasgabbaanii dhaggeeffatu isa qaqqabneedha dura eeggii mirkaneeffatee booda isa ija keenyaan arginee mi'eeffanne isinitti dubbanna waaqayyo ifa dukkanni gonkumaa isa bira hin jiru kan jedhudha ergaan keenyaa dha maqaan waaqayyo bara baraan haa eebbifamu duuka buutonni jalqaba warri baqatan jalqaba warri iyyesuusiin dhiisan eeggii afurri qulqulluun hojii ergamootaa boqonnaa lamatti ufeerra buufatee booda tasgabbaa'u jalqaban dubbii waaqayyoo kana dubbachuu jalqaban rukuttaa obsaan fudhachuu jalqaban phexros yesuusiin namuma hojii hojjettu dubartii tokko bukkeetti si'a sadii kan gane nama kuma sadii fuundura dhaabate eeggii afurri qulqulluun isa tasgabbeessee booda eeggii dhugaan waaqayyoo isaaf galee booda nama kuma sadii lallaba daqiiqaa sadiin hin taaneen amansiise hin oole hin bule ergaa phexros isa tokkoffaa ergaa phexros isa lammaffaa tasgabbaa'ee afuura waaqayyo wajjin walii galee kunoo har'anuuf kenne isin luba mootii qomoo fo'amaa sanyii filatamaa jedheenuu barreessee kan darbee akkuma bubbutamuu isa jalqabaan utuu hin ta'in tasgabbaa'ee ergaa lama fuudhee gara keenyatti nuuf erge firoota ko namni tasgabbaa'e maal jedha oromoon keenya obsaatu aannan goromsaa dhugeedha aannan goromsaa dhuguuni obsa barbaachisa baranaa dhalte ariiteetti jedhu hin dabarfatte immoo jedhu yoo obsite malee aannan biran geessu hin dabarfatte immoo barreen gaddaa akkasiin taane hin jedhu uma obsaa hin oolaa hin bulaa aannan goromsaa immoo aannan hundumaa caala na dhaggeeffadhu nama teessee na dhageessu waa'ee jireenya keef waa'ee qabeenya keef waa'ee hojii keef waa'ee mul'ata keef waan sirratti ta'ame sanaa fi jarootaaf qalbii diddiirradhu ati har'a waa'ee fira kee waa'ee dhabanaa kee waa'ee mana kee diigamee sanaa waa'ee qe'ee kee caccabe sanaa waa'ee haala bubuqqa'ee garatti galagaltu wallaaltee gooftaa dhiisuufis akkasaan wallaaltee wajjin jiraachuuf maal naan jedhaan namaa si rakkise nanaati waaqayyo gooftaan akkasiin jechaa jira saatii kana tasgabbaa'i taa'iiti anaa wajjiniin mari'adhuuti. Anaa wajjiniin haasa'iiti akkuma phexros inni guyyaa tokko fiigee bishaan keetti liqinfamee achumaan badee oole hafe anis immoo arra hoosheen hojii koo siin hojjedhaa siin jedhaa jira maqaan waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u warri sagalee kana dhaggeeffattan ittiin eebbifama televizyiina mo'aa irratti tiivii hiddaa hundee kana waggaa afuraffaa tajaajilaan jira gargaarsa isin naagootaniin jechaadha. Ammas televizyiina Hiddaa Hundee kana bira sarara foddaa TV jalatti darbu kanaan baankii Oromiyaa fi baankii daldalaa kanaan akkasin bira dhaabbattan isiniin jedha torbanarraa sa'aatii kanatti wal argina nagaannaa tura mee sagalee dhaggeeffanne nuuf eebbisu hin galateeffanna galanni siif haa ta'u yaa abbaa tasgabbaa jedhee namatti hime ofii koo tasgabbaa akkan danda'uuf ayyaanni keenyaaf haa baay'atu saba dhagee kana ati eebbisi. Maqaa isaatiin nu jaallatte Yesuus Kiristoosiif jedhi ameen waaqayyo isin haa eebbisu.